gatteessu taa'ee taa'uu baannaan sidhumatti waan hedduu nan haasofsiisan hedduu nan haasofsiisin ani qaanyiidhaamee af eessuma ijoollee isaati jedheetiin soddaadha jedhee waa hedduu wan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya jirra jirtu soomanaan dedha warreen amantaa muslimaatis kaan dhagee qabdan arranumaa waan ajaa'ibaatiin argee isinii dhufe huuno caalaan gawaaniin hangamma duraa gaatiraa dhaabbadhaan jettiin akkaatan kun amma waan biraan na fide mee walumaan ilaallaa haala geeffanna. dalam takka yaani isuma sunu izaan arkun barbaadeen je hawwi takka wallahi kuma sanatti shummaat masalan arku barbaade enan kenne bas yeroon dhaqee jawaadii malee enan kenne yeroon arkugaa fiidiyoo tajjuma jiran na fakkaata maaliif hin argatini garuu mee dhageeffadha amma hooma isaa hooma jedhu kun ta'u mee dhageeffadha booddee waan isaa waliin jaa intalti tun hedduu ati keessa gabbuuteeti waan keessa jiru gartee waan hedduu jira ture hanga tokko beeytullee waan ati hin beekne hedduutu jira maaliif hoo hedduu taate akkuma siin jetti namni tokko caalaa wajjin xiqqishuma hariiroo qabaatee walitti dhufeenya qabaatee saahibummaan haa ta'u firummaan haa ta'u obboleessa haa ta'u wamma fedheenu hariiroo caalaa wajjin yoo qabaate miyaa biratti diineesiiti. Nus jaalallee siitaa caalaan heeruma jettu deesi. maal jedhe geesse akka jedhe geesse jaalallee tiyya sigartee ta caalaan heeruma jettu tana dhiisi jeen achi boodoo maal jechuu deemee yaa dhageeffanna. Allah alam awwaan waan kana ta'eef naafuun gallee beekuullee hin dandeenya dhugaan siimaani. Amala san qabdi diinni guddaan isiidhaan ooma caalaa nama keessaa galee jechuun takka saayibummaa namaatu dhiisee galee jechuun takka haala maraatuuti na fakkaata. Dhiisii namaa wajjin hariiroo. Saayiba jijjiirrachuun ni jirti. Saayibni yoo badaa ta'e. Badaa yoo ta'e. Namni kun siin taane saayiba siin ta'u nama badaadha. Saayiba kan biraa jijjiirratu. Garuu adummaanuu kan nama keessaa galii jettee manatti nama galchuun. maal jechuu jiran nameen hangalle maal jechuu jiran maal akka isaan haasuu jiran hangalle mee dhageeffadha alitti isin warri gartee jalaa dhaabbadhu dhiisii akka fedhe haa ta'u naan jettan inni nama gaariidha jettanii isa faarsaa turtan gartee ilaalime dhageeffadha alitti. Ani akka kiyyatti ani yoo shakkii sirraa qabaattee jalaa garagalchanii Nayala baasanii. Akka kiyyatti. Ati intal maal si jalaa baasan yaa hotortitti maal si jalaa baasan jaarsa baleetiiti yaa biraa maal goota. Maaltu maachi si geesse wati. Jaarsa baleetii biyya biraatti jaarsa baleetii yaa biraa maal ma gootaa maaltu si geesse maaltu caala si geesse. Ayoon an tupheessee siniine na laalta. Caala heerumtaa onumaa. Haya mee haasoo akka jallatti haasoo qabdanii. Simpe carraan kanneen fi wanni dengata sinjee. Anis yaani bakka kanatti si afaan hin dubbadda. Amanee waan hin seenee fe'eeti. Hin amanne garuu dhaqee baree wanti tahaasan haa taatu wanni dhufaasan haa dhuftu. Je'eeti malee sitti simeen baane yeroo sansaa. Natti himne. Wagar bakka biraatti deemaa jeeti si biraa bahee. Garuu eegaan deebiin seene lafa fakkaata. Garuu awwannin kimiyyaa wajjin wal arkee isumaanuu wal baree wajjin haasee dhimmuma kanaaf isii waan isii taate isii baruu fidatti dhaqe malee isii amanee isii jaaladhee jire. Atummaan isuma tana keessa siitiif maal akka taate baruu duraan jechaan beeyta. Ammaan tana immoo gochaan bira dhaqee qaamaan bira dhaqee isii tana maalummaa isii tana baruun qabaa yaani qaamumaanuu dhaqee gochaan afaanii fuula sii dura taa'ee walitti haasoine waan isiin taate isii baruun qabaa jeet mana kaniin dhaqeeni. Carraasan kana ta'e malee. Carraasan kanneen yaani wajjin. Ati addunyaa if dhabamsiis deemta waan isin taatan beektu. Siiriidhaan siirii bara Ramadaan itti dhiifta malee qimiyaa teenya siiriidhaan daaraa si gootin tal. Ajootu kuduraa fi mee maal machi gootatti. Anuu dadhabeetiin dhiise ati eessumaan dhuftee seentee gurbaa. Rabbi dhabama si haa godhu. Ramadaan waan akkanaa inni akkam hojjeta. Yaa uummata bushti. Xiyyaa daabanaa kuduraati gowwaa horofa irratti ana qimiyaa teenya irra fidde. Haya gaa intala akka goote egaa si galfatte akka golfattettu anamma gartee miti
akka isin lubbute si dhabamsiftu godhuudhaaf qophiidhaniin dhufa rabadaana achaan dhabame malee dhabamee dhafne yoo nan sodaan taleen aluma siifin dhufa caalaatis. Haasee gaamana sittuun dhufee mana fakkaata. Achi wajjin haasee malee isii jaalattee isii amaneetii miti kanneen akka mi'aaduu walitti dhufee yeroo kannee fi wal dubbisne. Dhugaa keeti. Gamanumaanuu mee reefu wanta kanaan jettee turte? Kaameraan alatti waan gaafattee turte? Gaamman kanatti warra jaatee illee jaala. Warra jaatee sinsee jira kulaafan. Daran takka jaatee biroo osoo hin ta'in furmaatee biroo. Maal goota furmaatee bira? Ammas caalaa hirmtee sanboota deebitee jawaatee hirmu deemta ajooyitu tortortu. Ish ramadaan awwaan amaan dubbisin ammaan tana. Wallahi akka carraa ta'ee nutis dhayine dhugaa keetii gaafii ta'es gaafii bareedduudha. Atillee namnummaa wanni ati na gaafatte bareedduudha maasi. Gaafii ta'e gaafii bareedduudha. Akkuma atuu jettee dhugaadha. Namni ati duraanuu gartee fardeessitee wal barattee itti dhiyaattee gartee. Akkasi gaa mee anamoo caalaatu nama badaadha. Anamoo caalaa nama badaadha. Nuna caalaa ilaa sadarkaa akkanaatti deemaa jira. Intala ilmaan sadi qabdu. Kanin jala anillee fuudhe na jala illee deemtee anuu waa meeqa na gootee achitti deebite. Kaameraan alatti waan gaafattee turte. Gaamman kanatti warra jaatee illee jaala. Warra jaatee sinsee jira kulaafan. Daran takka jaatee biroo osoo hin ta'in furmaatee baruu barbaade. Daran takka yaadii isuma sanuu ijaan arguun barbaade hawwii takka wallaahi isuma sanatti. Furmaatee wajjin. Furmaatuma sanuu arguu barbaade. Narkanne bas yeroo dhagee jaatee malee narkanne yeroo narkugaa fiidoo irratti hojjetu jiran na fakkaata. Maaliif hin narkatini garuu? Wallahi akka carraa ta'ee nutis dhayine dhugaa keetii gaafii ta'es gaafii bareedduudha. Atillee namnummaa wal barattee itti dhiyaattee gartee magaalaa suuqa dhaqaniifi yeroo nuti dhayinu san isiin mana jirtu. Namni nuyi. Daran takka yaadii isuma sanuu ijaan arguun barbaade hawwii takka wallaahi isuma sanatti. Furmaatee wajjin. Furmaatuma sanuu arguu barbaade. Hayyee. Narkanne bas yeroo dhagee jaatee malee narkanne yeroo narkugaa fiidoo irratti hojjetu jiran na fakkaata. Maaliif hin narkatini garuu? Wallahi akka carraa ta'ee nutis dhayine dhugaa keetii gaafii ta'es gaafii bareedduudha. Atillee namnummaa wanni ati na gaafatte bareedduudha maati. Gaafii ta'e gaafii bareedduudha. Akkuma atuu jettee dhugaadha. Namni ati duraanuu gartee fardeessitee wal barattee itti dhiyaattee gartee maxxanfachuudhaaf hawwii qabdu ture. Furmaateedha dhugaadha yaannafee. Garuu immoo haa jennu akka carraa ta'ee mungkin haajaadhaaf ijoolleedhaa wajjin akka waan magaalaa suuqa dhaqaniifi yeroo nuti dhayinu san isiin mana hin jirtu namni nuti harkanne jawaadeedha jechuudha. Jawaadeelleen hojiin itti baay'atteef ramadaanaa fi waa'ee gartee qophii wanni ati na gaafatte bareedduudha maati. Gaafiin ta'e gaafii bareedduudha. Akkuma atuu jettee dhugaadha. Namni ati duraanuu gartee fardeessitee wal barattee itti dhiyaattee gartee maxxanfachuudhaaf hawwii qabdu ture. Furmaateedha dhugaadha yaannafee. Garuu immoo haa jennu akka carraa ta'ee mungkin haajaadhaaf ijoolleedhaa wajjin akka waan magaalaa suuqa dhaqaniifi yeroo nuti dhayinu san isiin mana hin jirtu namni nuti harkanne jawaadeedha jechuudha. Jawaadeelleen hojiin itti baay'atteef ramadaanaa fi waa'ee gartee qophii isiinis ijoollee fuutee magaalatti hin kutte nama godhanii fi na fakkaate ta'e anilleen hin gaafanne yeroo san keessatti dargama gartee hatattama mufaajaa osoo inni qophaa'iniin akkasitti irra dhaabbadhee miisaa'u saniitiin. Ayyee saniifi yaa darsa. Waduuba soomanni kun ammoo isin maaf ta'e ani soomana kana isin jalaa wanti jennaan intalaa siidisee si bira achii wanti jennaan simaaf taate dhageessee ammoo garuu soomanni kun ni ba'a. Waggaa soomanni kun bahee wallaalla cala. Soomana kana keessattuu anama siif hin dhufu amma waan taane daleedee jirta. Ati situmanis sanuma siirii si godhanis sanuma inumaan jiiltumi. Amma khalaas tarra akhiraa akkaanan godhu sumaaf beeka. Beekatu laal. Iccitii hunda waan jiraata akka takkattiin gayyaasaan beekadhu. Hudduu qabadhu intala sana ariitu ari'uu baannaan siidhumatti laal.
وانين دويشي تاون جرون هدوجة اتشتي تهون تتكتكتين غياسو تا اردفتوتا امتا ورمو دلتي وانا يتاتي قوتو غياسيتين ستك كيسان خنافو بكا جرتو راديبي وانت جرتو راديبي انت لسانيس اري نغي خيتين جرات بانان هدو تيتين كسيباسان لغيسي اتشتي تيه غرقودون كسيباسا نيغا obboleettiin jaalatte wanni hundinuu numa taati jeetiin sirraa osoo jira beekta. Kanaafuu soomana waan hin taanes na haasofsini ammaan tana viidiyoo intala ari'uu teena agarsiifte waan ta'as baafte filaan dhaabbadde yookaan ammoo iccitii ta'e guutuu waan na bira jiru guutuutiin gayyaasa. Fuula Oromoo duratti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narraa dhagaa waan hin asiin jiru kan hundaa wartoota xiyya.